akkam jirtu daawwattoota keenya prime media irraa xiinxalli keenya prime har'aa jalqabeera xiinxala keenya prime har'aatiin dhimmoota lamarratti xiyyeeffachuudhaan isin wajjin turtii taasifna dhimmi keenya inni jalqabaa manni maree bakka bu'oota ummataa yaa'ii idileesaa 11ffaa bara hojii jaaffaa dhiyeenya kana gaggeessa irratti ministeerri muummee abiyyi ahimad argamuudhaan haala akka biyyaatti jiruu fi keessuma immoo dhimma qaala'insa jireenyaa akkasumas nageenyaa biyyaa fi walitti dhufeenya keessumaa naannoo daangaa sudaan waliin wal qabatee jiru irratti ibsa kennaniiru dhimma kana wantoota ijoo ijoodha jennu kaasnee si wajjin turtii taasifna dhimmi keenya lammaffaan COVID-19 yeroo ammaa kana keessumaa biyyoottan awurooppaa keessatti haalaan babal'achaa jira jedhamaa jira kanarraa kan ka'eenis biyyoottan awurooppaa hedduun isaanii yeroo sadaffaadhaaf balbala cufachaa jiru jedhamaati kan inni jiru dhimma kanas kaasnee si wajjiniin turtii taasifna xiinxala prime keenya har'aatiin kan si wajjin turru natsaannat jamaalii fi animmoo dhugaasaa fufaati hamma xumura qophii keenyatti akkan wajjin turtan abdiin keenya guddaadha. Egaan natsaannat akkumaan jalqaba irratti na beeksisuuf yaalee dhimma ijoo keenya har'aayi manni maree bakka bu'oota ummataa yaa'ii idileesaa 11ffaa bara hojii jaaffaa yeroo darbe gaggeessa irratti miseensota mana maree bakka bu'oota ummataa irraa dhimmoonni garaagaraa bifa gaaffiitiif muummee ministeeraa Dr. Abiyyi Ahimadiif dhiyaataniiti kan isaan turanii kanarratti hundaa'uunis isaanis ibsoota garaagaraa kan yeroo bal'aa fudhatee fi gadi fageenyaaf hawaasni akkaataatti hubachuu danda'uun kan ibsame kanarratti hundoofnee dhimmoota tokko tokko kaasuudha kan nuyi barbaannu har'a mee keessumaa biyyi keenya hojii olaantummaa seeraa qabachiisu naannoo kaaba Itoophiyaatti fudhatteenii tarkaanfii sanarratti hundaa'ee wantoonni garaagaraa kaafamaati kan inni ture kanarraa kan ka'eenis ministeerri muummee Abiyyi Ahimad naannoo sana wantoota jiran rakkoo dhiibbaa mirga namummaarra gahaa jira jedhame irrattis waan bal'aadha kan isaan kaasanii sanarraa jalqabnee gara dhimmoota keenya birootti si dabarra. Tole egaa dhimmoota sarbama mirga namummaa waliin wal qabatee qaamolee garaagaraarraa gaaffii koominis bal'inaan ka'aa ture. Qaamoleen sadaffaa dhaabbileen idil addunyaas naannicha keessa seenanii qorannoo of danda'e taasisuudhaaf gaaffiin dhiyaataa ture. Egaa dhimma naannoo Tigraay waliin wal qabate miseensota mana mareerraa gaaffii ka'ee fi ministeerri muummee Abiyyi Ahimad deebii bal'aadha kan kennanii akkuma tikaastee keessattuu naannoo Tigraayitti tarkaanfii olaantummaa seeraa kabachiisuuf fudhatame keessatti gochootni mirga namoomaa raawwatamaniiru jedhamanii qaamolee garaagaraatiin ifoomsamaa turanii sana keessatti egaa deebiin isaan kennan maalidha? Gara waraanaatti akka hin seennee fi tattaaffiin cimaa taasifamaa ture, yaaliin garaagaraa taasifamaa ture garuu dhageettiin arganne. Waraanni immoo miidhaa dhiisee darbuun isaa hin oolu. Qabeenyi barbadaa'eera, lubbuun namaa miidhameera, akkasumas immoo sarbamni mirga namoomaa raawwatamuu isaanii ragaalee ni agarsiisu. Kana keessatti immoo loltoota raayyaa ittisa biyyaa keessaa loltootni keessattuu sarbama mirga namoomaa gudeeddii obbolaawwan keenya irratti raawwatame keessatti kan hirmaatan seeraan ni gaafatamu. Nuti kanneen juuntaa rukuti jennee malee yakka akkasii keessatti hirmaadhu hin jenneeni. Gamagama torbee tokko gaggeessineerra. Qaamoleen kana keessatti hirmaatanis seeraan ni gaafatamu kan jedhu deebii kennaniiti jiru. Dhimma deeggarsa mirga namoomaa waliin wal qabate immoo egaa qaamoleen adda addaa biyya keessaas biyya alaarraas naannicha keessatti deeggarsi namoomaa waliin hin geenye waan jedhu kaasu. Haa ta'u malee nu qabatamaan hojii hojjechaa jirra. Oomisha oomishnee gara sanatti geessaati jirra. Naannicha deebisnee ijaaruudhaa fi birri biiliyoona 40 ol baasii taasisneerra. Mootummaan dolaara biiliyoona 1 kan ta'u naannicha deebisee ijaaruuf baasii taasisuusaa kaasaniiti jiru. Lammiilee miiliyoona 4.2 nyaachisuu dandeenyeerra waan jedhu kaasaniiru. Kana malees loltoota Eertiraa waliin wal qabatee gaaffii ka'eef immoo egaa loltoonni Eertiraa yeroo waraanni gaggeeffamu sana gareen Abuut
tari ertra lultota danga rajran sana danga kanadura danga Ethiopia fi ertra giddu achi dhufe rukutu danda yookiin immoo qabachuu danda yaaddoo jedhuun naannicha san keessatti jiraachuusa mirkaneessanii tijiru. Egaa dhimma kana waliin walqabate immoo torbe kana keessatti gara Eertiraa imaluun isaanii ni beekama. Mootummaa Eertiraa waliin mari'atanis loltoonni Eertiraa naannicha daangaa Itoophiyaarraa akka ka'an walii galuu isaanii ifoomee jira. Inni kan biraa qaamoleen biyya keessas ta'ee biyya alaa ta'anii miidiyaalee hawaasaatiin odeeffannoo garaagaraa gadhiisan ilaalchisee waa'ee naannoo Tigraay akkuma lammiilee Itoophiyaa miseensota mana maree irraas gaaffilee ka'aa ture bu'uura godhachuudhaan biyyattii keessatti iddoo garaagaraatti walitti bu'iinsi uumamaa ture, miidhaan gahaa ture. Garuu kan qaama tokko qofa dhiyyisiisuu yookiin dhaggeessisuutu mul'ata. Akka lammii Itoophiyaatti hundumaa ija tokkoon ilaaluu akka qaban kaasaniitu jiru. Achi keessatti gochi miidhaan qaqqabeeti jira. Garuu miidhaan qaqqabee fi sagaleen dhagahamee walgituu baatus rakkoon gaheera. Nu rakkoo sana furuudhaaf qabatamaan hojjechaa jira. Qaamoleen quuqama mirga namummaatiif iyyanillee sagalee qofa dhaggeessisuu osoo hin ta'in qabatamaan deeggarsa naannichaaf taasisuu qabu. Naannicha deebisee ijaaruudhaaf mootummaan sochii taasisaa jiru keessa deeggarsa qaamolee maraa ni barbaada waan jedhu kaasaniitu jiru. Sarbama mirga namummaa waliin walqabatee dhaabbileen idil-addunyaas ta'ee komishinii mirga namummaa qorannoo of danda'e taasisaa ture. Yeroo dhiyoo ni ifoomsaa jedhanii turanii komishinichis torbee kanuma keessa erga manni maree bakka bu'oota uummataa yaa'ii isaa 11ffaa gaggeessee booda ifoomseeti jira. Aksum keessatti loltoota Eertiraatiin namoonni 100 ta'an ajjeefamuu isaa ifoomseeti jira komishinichi immoo. Egaa dhimmoonni naannoo Tigraay waliin walqabatee qaamni sadaffaa dhiibbaa taasisuuf yaalu laachisee immoo ibsa kennaniini. Biyyi kamuu birmadummaa ofii mirkaneessuudhaa fi tarkaanfii olaantummaa seeraa kabachiisuu ni fudhatti. Keessattuu dhimma keessoo raayyaa ittisa biyyaa irratti haleellaa raawwatame ilaalchisee namoonni raayyaa ittisa biyyaa yookiin qaamoleen raayyaa ittisa biyyaa irratti dhiibbaa gahee fi miidhaa qaqqabe hin hubatani yookiin isaan ittiin dhaga'amne. Garuummoo Itoophiyaa sodaachisuudhaan harka micciiruudhaan tattaaffiin isaan taasisan yookiin karaa hin taaneen deemanii fi harka hin kenninu yookiin immoo morma koo qalama malee duubatti hin jedhu birmadummaa biyyaa kabaja biyyaa hin laadhu eenyuufu dabarsee dhimmi biyyaa dhimmuma biyyaati. Dhimma olaantummaa seeraa kabachiisuu waliin walqabatee mootummaan dhiibbaa yookiin haleellaa raayyaa ittisa biyyaa irratti raawwatame qaamolee gocha yakka kana raawwatanii seeratti dhiyeessaa isaan irrattidha tarkaanfii kan fudhate malee uummata irratti miti. Garuu qaamni arfaffaan kana gidduu seenee dhiibbaa taasisuuf jiru hin fudhatama hin qabu yaada jedhu kaasaniitu jiru. Egaa dhimmoota Tigraay waliin walqabatee jiru bal'aadha. Kan isaan kennanis kan ka'aa jirus kan mana maree bakka bu'ootaatiif ibsa kennan keessaa kun isa muraasa. Dhimma Tigraay wajjin bal'inaan kaasteeti kanatti jirtu keessumaa waa'ee loltoota Eertiraa wajjin waan bal'aa isaan kaasanii kanaan dura akkuma beekamu naannoo kaaba Itoophiyaatti izziin kaabaa naannoo daangaa Eertiraa fi Itoophiyaa gidduutti nagaa eegsisuudhaaf bakka sana qubateeti kan inni ture. Humni kun immoo garee miidhaa raawwate kanarratti tarkaanfii fudhachuufis akkasuma immoo seera jala oolchuuf waan socho'ee fi naannoo daangaa sanatti eeguudhaaf gara sanatti akka loltoonni Eertiraa socho'anii fi akkasumas ammoo yeroo hojiin olaantummaa seeraa jalqabamu sana wal waraansa ture keessatti garee nabuut rookettii gara asmaraatti yeroo dhukaasaa ture ni yaadatama waan ta'eef sodaa birmadummaa biyyaaf jecha loltoonni Eertiraa gara sanatti akka socho'aniif naannoo sana eeguudhaaf kan isaan socho'anii mootummaan Itoophiyaa humna isaa cimsate gaafa loltoota isaa bakka sanatti bobbaase bakka sana akka bahan akka ta'edha kan isaan ibsanii. Dhimmi biraan
Imma filannoo waliin wal qabate miseensota mana maree bakka bu'oota uummataatiif ibsa bal'aadha kan isaan kennan muummee ministeeraa Abiyyi tokko filannoon bara kana ifaa baay'ee kan amanamaa ta'ee fi bu'aa guddaa kan inni fiduu danda'u jechuudhaan kan isaan itti abdachuu isaanii kaasanii kun immoo filannoon bara kana milkaa'ataa taanaan injifataa kan ta'u Itoophiyaadha jedhanii kan isaan jiran. Injifannoon Itoophiyaa mirkanaa'uu kan danda'u filannoo bara kana irratti ciminaan hojjetamee akka ta'e dubbataniiru filannoon bara kana qormaata hedduu akka of keessaa qabus himaniiti kan isaan jirani. Ta'us garuu filannoon bara kana karaadhuma haqa qabeessaan akka adeemamuuf sochiin taasifamaa akka jiru namoonni filannicha raawwachiisan leenji'aa akka jiran akkasumas immoo akka kanaan duraa sana waliin dhahiinsi akka hin jiraannee fi qaamni hawaasaan filatame teessoo akka qabachuu danda'u. Si'a duraatiif seenaa keessatti mootummaan biyya bulchaa jiru harka dhungatee aangoo dabarsee kennuudhaaf fedhii qabaatee akka jiru kan isaan dubbatani. Inni kun immoo Itoophiyaa tarkaanfachiisuuf Itoophiyaa injifachiisuuf kutannoo jirurraa akka ka'edha kan isaan himan. Paartiileen morkattootaa yeroo ammaa kana filannoo bara kanaarratti hirmaachuudhaaf socho'an hedduu isaanii jirani. Kanneen immoo qophii taasisaa turanii yeroo dhiyootti sababoota garaagaraatiin filannoo keessaa of baafneerra jechuudhaan ibsan akka jiran kaasanii maqaadhaanis kan dubbatan jiru. Paartiileen akka isaan filannoo kana keessa turan jaarsummaa asitti baasnee wajjinis mari'annee rakkoo isaanii isin gargaarraa isin utuumna jennee gaafannee rakkinichi akka hiikamu fedhan qabaanne turaniiru jechuudhaan kan isaan dubbatanii. Kanaan alatti immoo paartiileen sababoota garaagaraatiin rakkoo keessoo isaaniis rakkoo alaatiinis hamma yeroo itti kaadhimamtoonni galmaa'uu danda'an sana tatoon galmeessii nafanii yeroo dhiyoo as kana immoo filannoo bara kanaarratti hirmaachuudhaaf fedhii qabnaa jechuudhaan gara boordii filannootti iyyannoo isaa galfatan akka jiran akeekaniiti kan isaan jiran muummee ministeera Abiyyi. Kanaafi boordiin filannoo seerota ittiin paartiilee kanneen ittiin achi dhiiban hambisanii karaa ittiin isaan galanii filannoo kana keessatti bilii isaan hirmaachuu danda'an isaanii otoo mijeessanii yaada kootii jedhanii akka godhanis immoo nan amanaa jechuudhaan kan isaan dubbatan. Kanaaf filannoon bara kanaa hunduma kan hirmaachise bu'aa gaariin kan irraa argamuu danda'u. Uummanni biyya kana naa ta'a jedhee imaammata paartiilee sanarratti hundaa'ee filatee abbaa barbaade bakka bu'aasaa akka taasifatu abbaa barbaade teessootti akka fidu haala mijataan uumamee jira ammatti gara fuulduraattis immoo irratti hojjetamaa jechuudhaan kan isaan kaasanii. Egaan filannoo marsaa jaaffaa Itoophiyaan bara kana akka biyyaalessaatti gaggeessitu kuni akkuma yaadatamu kanaan dura sababa COVID-19 bara darbarraa bara kanatti dhufuun isaanii yaadatama. Bara kanammoo sababoota garaa garaatiin paartiileen keessumaa kanneen akka naannootti socho'an filannicha keessaa baasu isaanii yeroo ammaa kanatti dheeraniiru. Mootummaan garuu paartiileen kun filannicha keessatti karaa nagaa fi tasgabbii qabuun akka hirmaachuu danda'anii fi haalli mijataan akka isaanii uumamu hamma muummeen ministeera jaarsummaatti baasee gaafachuutti gahuu isaanii uummanni Oromoos akka hubatu kan isaan kaasanii jiranii. Kan kanarra darbe garuu uummanni biyya kanaa filannicha irratti karaa isaaf maluun mirga qabutti fayyadame filannoo kanarratti hirmaatee bu'aan gaariin akka galmaa'u kan isaan akeekanii. Kanaaf biyyi kun gara dimokiraasiitti tarkaanfachuudhaaf waan ishee gargaaru keessaa tokko filannoodha waan ta'ee fi dhaamsa isaanii kanarratti hundaa'e direen dimokiraasiis bal'aa ta'e filannoon kunis aangoon abbaa maluuf akka kennamu gochuu irratti waan gargaaruu fi gama kanaan ergaan isaan mana maree bakka bu'oota uummataatti dabarsan kun uummata biyya kanaaf iddoo guddaa akka qabudha kan inni agarsiisu. Eeyyeen dhimma filannoo waliin wal qabatee sigaa namoonni waltiwiinsa biyyattii keessa jiru bu'uura godhachuudhaan filannoon ni gaggeeffama akkam ta'a waan jedhu gaaffii qabuufillee filannoon bara kanaa maaluu ta'u gaggeeffamuu irraa akkan hafne yookiin hinuma gaggeeffamaa maaliyyuu taanaan hinuma gaggeeffamaa uummanni Itoophiyaa kan isaaf malu sagalee isaatiin mootummaa hundeessaa waan jedhu kaasanii turan. Dhimmi biraa kan muummeen ministeeraa Dr. Abiyyi Ahmed kaasanii egaa akkuma yaadatamu Itoophiyaan yeroo hojii olaantummaa seera kabachiisuuf gara naannoo kaaba Itoophiyaatti humna waraanaa socho'oftu loltoonni naannoo daangaa Sudaan turan bakka sanarraa socho'uurraa kan ka'eni loltoonni Sudaan naannoo daangaa Sudaaniif Itoophiyaa gidduutti bakka kanaan dura wal dhibdee ture keessumaa bara 1902 irraa kaasee hamma har'aatti waliin dubbiidhaan sadarkaa waliin mariirra kan ture dhimma daangaa Sudaanii fi Itoophiyaa bakka wal dhibdee kan ta'e bakka Alfashaaq jedhamu qabachuun isaanii ni yaadatama. Kanarraa kan ka'eenis immoo qonnaan bultoonni Itoophiyaa naannoo sana jiran bakka sanaa buqqaafamuu isaanii qabeenya isaanii barbadaa'uuf miidhaan irra ga'uun kan yaadatamu. Dhimma kana waliin wal qabatee muummeen ministeera Abiyyi Ahmed gaafa mana maree bakka bu'oota uummataatti kaasanii
walibden danga kun hidda kan gadi fage fati okin mo acci dufte kan kaba kantane fi dimmayro akata e kanisan kasani kanaf sababa jechu dan kan dubbatanis magadmo biyo talaman kaneni kavne lalu ni danda ma jechu kanisan dubbatani sudan afan arabatin Ethiopian mo afan greekin hi kan sa tokko jedaniru ummani sudanif ummani Ethiopias nubiada nui tokko walke sajira afan tokkos idoni tidubbanno jira kanaf ummata sudanif ummata Ethiopia gargar basun hindandam ummata sudanif ummata Ethiopias warana fa ferun hindandam kanafu sudanif Ethiopian rakko danga jiru kore hundai sadarka ittiana ministra mummefi ministra hajalatin kan ogganam garen imamari rakko danga sudan furudaf hojjetu jira wantefi gama sanan itti ademama kesuma barakuda sagal zero la maraka se amma barakuda sagal shanta mota ti walin dubbin turesun amma matti kan gangalate asgefi amma rakkeni chahi kudaf kan itademama jiru wantefi sudan biya ulla kenyati kanafu iro kan itti biyi kunmo warana kesa senudaf wanto tashira kesan heddu qabli Ethiopia ne siro amma kan gar warana ti galu dafi rakko ne sena si qabdu heddu da kanafu walwaransi hama akata enuti walwarans ertra wajin tasif nerra huban nerra namon heddu warana kanaratti lubusani dabaniro kasara male buan argama hinjiru kanafi bua warana ra argamu an injiref immarianna rakko jiru hinikna waltani trakini chahiku kanu ikamnu yachura ne kanisan kasani mana mare bakabota ummata temisen sota kantani ramo gafin imma sudan egypte wajju walti dofenya rawochati kanisen jirtu sakana motumani Ethiopia kamitilala kanjedu fi kesuma mumme minister Abiyyi Ahmed eguma garango tirfanisi waji diplomasi hojjechudan baye namasane milkauda akatani sant manamare bakabota ummata tirubatanisi kara diplomata ene kanisan ipsan biyi bermaduta titokko biyi Ethiopia biyi Sudan abba barbadde wajjin walti dufenya qabachu dandeesi Sudan biya fete wajjin walti dufenya yoggu qabattu nuuf diinumma umte tontane walti dufenya nuuf vajete kanisen qabattu Ethiopian Sudan wajjin diina tontain abba barbadde wajjin walti dufenya qabachu dandeesi Sudan abba barbadde wajjin walti dufenya qabachu shi Ethiopia daf diinumma meti kanafu walti dufenya gaarin Sudan biyo tambro wajjin qabattu akka wangarit kanilala makkata kanisan kasani kanaf Ethiopian walitrufenya gari qabr Sudan wajjinin akattifofsi Sudan de sufi akattifofsi super partus gara floratis walitrufenya ummata fumata walitrufenya biyaf biya sadarka gari ragaya kattini fufu dandau da kane gamale sababi rakko danga kanafi diga wallangala sun barbaci sa kantani kan isan dubata imi bram kan gafin kae qalense jirenya wali walqabateti ega akuma bekamu qale insijrenya biyetti kesatti yero dagare yerotti hammata dhufeera kanafi sababen isafi furman isamali kanjedu gafin yaate tijra annitokko akka sababatti kankau walti buinsa biyetti kesatti asifach umamuda annitokko kannanno tigray kasani tijru ga omishame garana nichetti gesun bakkewan brotti qale insijrenya aka olkaw taasise tijra ni bran walittu mabu insa bakka garagaratti umamu ni kan bran mo magalo ta kesatti daldaltota shira hojjata wali walqabate omishame oksu gati dabalu gocha kasi kan rawatan wali walqabate akakaw kasaniru kan mawli walqabsi sani karora wagga kudani kasani tijru dinagde biyetti fo yesu dafi reforming jalqaba musa kunis mo bu abu susa ka sanit jiru reforming kun kayonisa dimota shan akateefi sanis dibaliqi biyetti rajru hirshuda ni kambran allergy dabalu projecto ta gurguddo harkifatan tumursi sufi galibi yekesawul gudisuda ni kambra gaba tasgabesuda gaba tasgabesun gudina biyetti garafu ladurati guddina tifufin saqabo mirkani suda wanjedu kasaniru akmo ligalatu baradarbe guddina waligala yero jalqabatif biliyona dibetokool galmawsa kafekenya tikasanit juru reformi biyeke satin jalqabame kun buai satin nikambra alergin dibenta digdemi tokon dabalunsa baradarbe guddina dinagde dibenta ja tuqato galmawunsa bua reformi kanati kanaf
kun bu'awan kun kalma kan galma an covid awannis lolafi hunda calamo litu bin sabiyetti ke sautu majruti kanaf biyettin ga sababa walitti buinsa kanatin mallaqa misomer olchu dandeessu biliyon allakamu dabu city kan kasani inni kan bira qalen sajrenya fi maltu falada kan jedu fa kafurmata kan kani motuman rakko sababa idila dunyatin dufu hi kudaf kore macro economy ke setti kore hi kudande of dande abachu sakasaniru megalo te ke setti mo shira dinagde umamufi qamase rakabachis weli welqabete akuma kana korein meta saf dande hoji wojetu abachu sakasanit jiru kanbran gudino omsha debeluda kan andura bejete qonna afremedemu ra bejete sadebeludan omsha aka guddatu taasisu tarkan fi wankanin fudatamu isani fudatamu sa kasani tijiru ega dimotni kasan ballada kesettu gaba tasgabesu kesettu omisha guddina omisha dabalun baye murte sada kanarati sojeta ma kajiru kasani tijiru omishni dabala tijira garu dimolen sila kasne sababa qalein sajrenya ta usani kasani tijiru egan mummen ministera Abiyyi Ahmed yaayi dilee 19 fabroji jaafa kanarratti dimmo taballare kan isaan kaasani nu wantoota majooda kan ni kaasne dimma guddaa kabiyyaattis sabooni sablamoonni fi ummattoonni Itoophiyaa waadaa waliini fi qabeenya waliini kan ta'e idaarumsa guddicha Itoophiyaa irrattis yaada kennaniiti kan isaan jirani idichi yeroo ammaa kana gumma keessuma jijjiiramni dhufeas hojiiwwan bal'aa hojjetamaniin kanaan dura sababii ijaarsa idichaa harkisuutiin kampaniin kana ijaaru mootummaa Itoophiyaa akka himatee turee fi mallaqa guddaan achi buuteensaan beekamne yookiin immoo sababii maalirraa kanarraa kan ka'eeti kun kan ba'e waan hin jedhamne akka mootummaa Itoophiyaarraa kafalamullee akka walii galame kan isaan kaasani hojimaata kanaan dura ture sanarraa kan ka'een qisaasamni maallaqaa uumameerra kan kun dhufuusaati kan isaan dubbatan. Kan bira hidhii guddicha haaromsa Itoophiyaa ijaarsaatti fufeeti kan inni jiru Itoophiyaan bara kana gootinsa bishaanii marsaa lammaffaa gaggeessuuf kan isheen jirtu isa kanaa fi kudannoo mootummaa Itoophiyaa ibsaniiti kan jirani. Kun maalii Itoophiyaan bara kana gootinsa bishaanii hin gaggeessitu taanaan doolaara biiliyoona tokko akka isheen dhabdu obbolaawwan keenya Ijibti sun hubachuu qabu jechuudhaan kan isaan kaasan. Naannoo Tigraayi keessatti birriin hedduun deebisanii ijaaruudhaaf baasaati kan nuyi jirru. Waggaatti immoo asii birrii doolaara biiliyoona tokko dhabna jechuun nuuf akka biyyaattis baajata irratti galmaa'e waan hin qabnee fi iddootii dhufee bakka kana bu'uu danda'u hin qabu. Kasaaraa guddaadha biyya kanaafi. Kanaaf guutinni bishaanii itti fufaa. Garuu mootummaan Itoophiyaa marii dhimma hidha guddicha haaromsa Itoophiyaa irratti taasifamu biyyoota sadan gidduutti Sudaan, Ijibtii fi Itoophiyaa gidduutti gaggeeffamu yeroo kamiyyuu balballi ishii banaa akka ta'e mari'achuu akka barbaaddu dhagan isaan kaasanii. Inni biraa mootummaan Itoophiyaa fi uummanni Itoophiyaa hidha guddicha haaromsa Itoophiyaatti hiinii itti fayyadamna gaafa jedhanii bishaan Abbayyaa sanarraa hiinii hambifnaa otoo hin taane ganna ganna gaafa roobni samiidhaa roobu hamma roobu sana keessaa iyyuummoo harka shan kan nuyi guuttachaa deemnu. Kanaafi laga Abbayyaatti hin fayyadamina jedhamne, rooba samiidhaa buutti hin fayyadamina jedhamne, hara xaanaatti hin fayyadamina jedhamne maal taana? Uummanni biyya kanaa hedduun ibsaan qabu, ibsaa barbaanna nuti. Kanaafuu faayidaa argachuu qabnu kanaaf jenneen malee obboleewwan keenya Ijibti miidhuu barbaanneetti miti kan kana raawwannu. Nuyi yoo danda'ame walta'insaan Sudaanis ta'ee Ijibti wajjin fayyadamummaa keenya karaa mirkaneessuu danda'u wajjin hojjenna. Barbaachisaa taanaan bifa enerjiitiin anniisaawwan kuufamaa hedduu waan qabnuuf wajjin hojjechuu dandeenya. Sudaan keessatti immoo gama qonnaatiin misoomsuu dandeenya. Kanaaf waltaane hidhichis ijaaramee misooma keenya kan waloo wajjin mirkaneeffachuutu barbaachisaadha jechuudhaan kan isaan waamicha dabarsanii hidhichi qorumsa hedduu qabaata akka inni as ga'e ni beekama. Akkuma yaadatamu waggoottan shan keessatti ijaaramee xumurama jenneeti kan nu jalqabne har'a garuu waggaa meeqa akka inni lakkoofsise hundumti keenyayyuu hin beekna. Kanaaf hojiin amma hojjetamu yoomiyyuu taanaan milkaa'ina hidhichaatiif uummanni Itoophiyaas mootummaan Itoophiyaas walta'insaan akka hojjechuu danda'udha kan isaan himani. Garuu wanti hubatamuu qabu nuyi laga kana hiinee eenyumarraa yoo hambisne miidhaa namarraan ga'u otoo hin taane karaatti fayyadamummaan keenya mirkanaa'uu danda'u kan nuyi barbaannu. Kanaaf ammoo gama teeknikaatiin wantoota ilaalamuu qaban hundumaa irrattuu xiyyeeffannoon taasifame akka itti adeemamu.
Koreen kanaan dura kan teeknikaas ta'e dhimma waliin marii biyyoota sadan gidduu keessatti ture akka wajjiniin hojjechuu danda'u. Guutiinsa bishaan irratti Itoophiyaan Sudaanii fi Ijibti wajjin walii galtee raawwachuu didde wanti jedhamu sirrii akka hin taane. Nuyi guutiinsa bishaanii irratti walii gallee akkaataa guuttachuutti dandeenyuun teeknika mataasaa qabaa, seera dil-addunyaa qabaa. Isa sanaan hin sochoona, seeraan ni bullaa. Garuu guutiinsa bishaanii fi opereeshinii isaa wal bira qabanii yogguu adeemamu yeroo hedduu fudhata. Qisaasa mahamaati kan inni dhufu. Isa sanaaf immoo mari'achaa deemna. Guutiinsa bishaaniitiif immoo guuttachaati kan nuyi deemnu jechuudhaan kan isaan yaada isaanii ibsanii. Kanaaf waa'ee guddicha haaromsa Itoophiyaa irrattis mootummaan Itoophiyaas, uummanni Itoophiyaas bara kana guutiinsi marsaa lammaffaa akka adeemamuuf jirudha kan isaan dubbatan. Daawwattoota keenya Prime Media kan isin daawwachaa jirtan qophii keenya Xiinxala Prime'iin dhimma keenya ijoo lammaffaatti dabarreerra. Dhimmi keenya ijoo lammaffaan COVID-19 erga biyya Chaayinaatti mul'ate as amma yeroodhaa gara yerootti hammi namoota qabamaa deemanis hamma namoonni vaayirasii kanaa lubbuun isaanii darbus dabalaati kan inni jiru keessa darbe immoo amma Awurooppaa keessatti yeroo sadaffaadhaaf balbala keessan cufadhaa manaan bahina labsii jedhu mootonni biyyoota garaagaraa kaasaatti kan isaan jirani. Kanaaf amma sammaachaa jira waan jedhutu dhagahama. Gara idil-addunyaatti osoo hin ce'in kan biyya keenyaas yoo ilaalle gaariidha. Biyya keenyattis torban kana keessatti tatamsa'inni vaayirasichaa babal'ataa akka jiruu fi sadarkaa yaaddessaarra gahuusaa ministeerri fayyaa hubachiisaa jira. Egaa kan kanaan duraarraa wanta adda ta'etu mul'ataa jira. Jechuunis lakkoofsi namoota qabamanii ammeentaan isaa dabalaa jira, namoonni dhukkubichitti cimuu dabalaa jira waan jedhu ka'aa ture. Keessattuu egaa ministeerri fayyaa torbe kana ibsa baaseenii namoonni qorannoo taasisan 100 keessaa giddugalaan hanga 23 kan ta'an vaayirasichaan qabamaa jiraachuu ibsaniiru ministeera fayyaa Dr. Liyaan. Kan baay'ee yaaddessu ammoo namoonni dhukkubichitti cimaa jiru gara ICU'tti kan galaa jiran lakkoofsi isaanii dabalaa jira. Ragaa torbee kana keessatti baheenii gara 600 ol ta'aniiru namoonni dhukkubichitti cimee gara ICU galan jechuudha. Kana malees egaa guyyaa guyyaan namoonni vaayirasichaan qabamaa jiran lakkoofsi isaanii dabalaa jira. Kanaafis maaskii fayyadamuu, tooftaa vaayirasicha ittisuu hunda hojiirra oolchuun baay'ee murteessaa akka ta'e waamicha dhiyeessaniiru. Manneen amantaa keessatti abbootii amantaa waliinis marii taasisanii turanii abbootiin amantaa ofii isaaniis eeggataa hordoftoota amantichaa akka gorsanii fi akka barsiisan achi keessattis egaa baay'inaan namoonni argamuun isaanii of eeggannoo yoo hin taasifne babal'ina vaayirasichaaf fi tatamsa'ina vaayirasichaaf shoora olaanaa gumaacha waan ta'eef of eeggannoo cimaa taasisuun akka barbaachisu kaasaniiru. Egaa kana booddees dhimma amma mul'ataa jiru bu'uura godhachuudhaan tooftaalee qajeelfama seera hojiirra oolchuudhaaf gargaaran karaa qaamolee dhimma ilaallatuun karaa seera raawwachiistuutiin bahee naannolee fi bulchiinsa magaalotaatiif akka raabsamu ifoomee jira. Egaa yeroo dhufu keessatti kan ilaallutaa haala idil-addunyaa waliin walqabatee akkuma kaastee biyyoonni Awurooppaa yeroo amma marsaa sadaffaatii fi gara sochii daangessutti kan galan jiru. Fakkeenyaaf Yuunaayitid Kingidam kaasuu dandeenya, Faransaay akkasumas biyyoonni biroos Jarman keessattis hammaataa dhufuusaa agarsiisa. Egaa guraan dhala walakkaa keessa 40 dabaluusaatii VOA'n kan gabaase namoota 100,000 keessaa namoonni 240 vaayirasichaan qabamaa jiraachuu kun egaa March 18 irratti waan gabaafamedha. Yuuniversitiin Oxford biyyoota gamtaa Awurooppaa keessatti immoo 60 dabaleera waan jedhu baaseera. Biyyoota vaayirasicha tammaatee Bloomberg sadarkaa 1 hanga
sadarka kudan ke sajrun base ture Estonia, Lithuania, Russia, Britain, Spain kanin dabalate biyoni kanak Czech Republic, Montenegro, Hungary ach ke sajru German jaderwe kesa namotni virus chunk abamani fiduan biyota birawalin war bilak amme mulalemu foye qaba amma mogaru dabalati jira kanaf biyoni kun gara sochi dangesu galajru gara virusi kana itisudaf sochi dangesun ala ga talalin kennamat jira talali AstraZeneca kasu dandenya AstraZeneca wali walqabate namoni talalicha fudatan rakko fayasan mudati rajadame biyoni garagara talalicha kenura kanofqusatan jiru garu biye kenya kesetti mo talalin kun kennamat jira dabanni faya adunya garu qorannon dabaleta barbadus garummo ammaf rakko faya gesisu injuru wanjulu basati jira amma sochi namota dange surate biyonne kanna hojjecha jirani ta usgaru wanti wada galame talalin covid 19 amma barbadamu na europa in kakka bajadame suni in kakka mne kayin jedu oganto to ken modure wan biyotana europa ra kanin gau kanana latti ero amma kana amma chu sarra kan kayin namon guyat qawaman lakofsani baye dabalajira fransay ke sate namon kuma frifri bator batan guyat qawama kawlan akasmo simmo namon ni kuma sagaltami lamataan fransay ke sate kadwan guya guya nanimo namon ibasadeti sagaltami toro fransay ke sate duwa kajiran kanagarsis kanafu biyon talalis kenan namni qawama jiru dabalajira chu namni du dabalajira chu da kaninagarsis fransay namota milena toro batu alama fi talalike nete tigaru harras namota heddu da kanach ke sate duwa jiru kanaf Emmanuel Macron dursan fransay lamilen gorsa ogeyi fudachutu sanira egama yo gorsa ogeyi fudanne talalinis kenname kenamus bate oto talalisa nan fudatin namo bragawu danda wantefi waren dafani talalich argatan fayedamaniru kanem brotim modarbu andanda ufi ofegechu marbaj salajechun kan san dubatani mumme ministera taliani Mario Draghi ni abilen dawa omishan omishani oto bakka gawun sana ngayini dursani gurguru wedan dawa to kollero la mayron sitisan gurguran jirawante fi talalin sun yero dan awasa bakka buda bonsa rakko gudda kata kan sankasani hato male agency da europa mo european medicine agency da ban jedamu akkata itila million talalle argachu dan ratti ye fanno dan jicha jiraachu sakaset kan jiru ta uskaru yero amma kana ta kuma tikaste german ke satti English ke satti fi biyo ta gara gara tammachat kan ni jiru adunya kana ra virusi corona tin baye mi da mu dan kan be kam to america ni yero amma la million america million soddo mataan hanga amma ditti corona virusi dan akasan qawman ragan university john hopkins ra argame kan ni nagar sisu torbe le makhe satti qofa la million million kudan yemri da mataan virusi kana qawmo saati kan ni nagar sisu kunammo daranda bala jiraacho sa gar sisa brazil ke satti namon million kudan lama tuqa tokko virusi garan qawmani ru sarar ka sara farat kan argam to india ni la million million kudan tokko tuqa torba virusi kana qawmani kan san jiran america ke satti namon million saddetta mission tuqa afurtani talalle argatare garu harras namon heddonimo virusi kanan qawama ti kan sanjiran kanafu rakkon corona virusi neronamma adunya kan artigesa jiru biyotani guddane di si worre nakas guddatan kanayu dararati kan ni jiru ni adatama minister mumme italian durani giuseppe conte gafa italian ke satti lamilen heddu lubunsani darbu no yamana mawango no gonerra kana fere bitkenina ajedani ti kan sanjirani kanaf rabbinis kalacha office egecha kana tamajal qaba kaste kabiye kenya ti wan qaba tamajiru bayinan namon virus chang awama jirani nanno mana mantat bayinan walit bayatani galate fachuf kadachu iro dakanitti egganno taisu dabu sanira kakai minister fayya ethiopia kanan drep sabase mulisete kanin jir rabbin kenya kadacha no isofe gacha yo adem negari dakanin ta una mota lama karade man kesa tokko rabbina egaide kararra rafe tokko mo rabbin gargara jede kararra gore rafe jedan nama kararra demu sana binensi darba jiru dufe nyate darbe isa kararra gore dahate ci segaru imbule namni waqayyon gargara yo kadate male mana mantan aqala office yo wane ganno daftaw gayin kasan intasin garin taw jechu marbaach sada amma biyo tangudda tajiran kana kesa takas dabala deme
gara keenya tis kun akkas dabalaa jira waan ta'eef COVID-19 itti suufi ofirraa eeguun barbaachisaadha jenna xiinxala keenyarraati. Daawwattoota keenya Prime Media irraa qophii keenya xiinxala Prime har'aa daawwattanittu kan isin wajjin turre Natsaannat Jamaalii fi Dhugaasaa Fufaati. Nu daawwachaa waan turtaniif sin galateeffanna qophiileen Prime Media afaanitti fufu nagaatti.